Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatiiwwan Waaqayyoon kan jaallattan, Waaqayyoos isin jaallatu ijoolleen tawaahidoo bakkaaf lafa jirtanitti nageenyi fi jaalalli Waaqayyoo isiniif haa baay'atu akkam jirtu jecha qophii keenya guyyaa har'aatiin egaa gaaffii fi deebii karaa koomentiitiin isin gaafattan gannat akka itti aanutti dhiyeessitee jirti. Kallattiidhumaan gara sanitti darbina jechuudha. Gaaffiiwwan guyyaa irraa qopheeffattee yookiin immoo koomentii jalatti gaafataman irratti deebiin akka deebi'uudhaaf yaaddee maalidha? Kallattiidhumaan gara sanitti darbina. Egaa gaaffiin keenya yeroo dheeraadhaaf gaafatanii turu gaaffilee baay'eedha. Isaan keessaa immoo kan koomentiin gaafatanis akkasumas kan bilbilaan sagaleedhaan gaafatanis jiru. Egaa dursa gaaffiiwwan koomentiin gaafataman keessaa Walatta Mikaa'el kan gaafatte Himinatii jechuun cabala jechuudha. Tole gaaffii kanaaf himnatii jechuun cabala jechuu miti. Himnatiin bakka cabalaatti kan argamudha. Fakkeenyaa fi gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 9 irraa kaasnee gaafa dubbisnu Bartalimiyoos nama jedhamu nama ijjisaa jaamaa ta'ee dhalatee karaa irratti yommuu inni duuka bu'oota isaa fi namoota hedduu wajjin karaa sana darbaa turetti yaa ilma Daawit na fayyisi jedhee yemmuu inni fayyina kadhatetti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara isaatti akka fidan duuka bu'oota isaa ajajee ture. Namichi kun ija hin qabu, ija bichaayyuu miti iddoo ijaayyuu hin qabu jedha macaafni qulqulluun. Kanarraa kan ka'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hancufa isaa lafatti tufee jedha. Hancufa isaa erga lafatti tufeen booddee hancufa sanaan biyyoo lafarra jiru sana laaffisee iddoo ija isaa sanatti isaaf dibee deemiti bishaan Simoonitti yookiin immoo bishaan qulqullaa cabala Simoonitti dhiqadhuuti koottu jedhee innis deemee Simoonitti dhiqatee dhufee ni fayye jechuudha. Himnatii jechuun iddoo cabalaatti kan argamu yookiin immoo bakki caballi bahuuti biyyeen achi jiru. Akkuma gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hancufa isaadhaan laaffise sana bishaan qulqulluu yookiin eebbifamaa yookiin cabala sanaatiin kan eebbifamee iddoo sanatti kan argamu himnatii jedhama. Caballi immoo kan namoonni yommuu dhukkubsatan fayyina foonii argachuudhaaf jecha cuuphamanidha. Kanaafuu caballii fi himnatiin garaagarummaa qaba. Caballi kan xammaqatan yookiin kan cuuphaman yommuu ta'u, himnatii jechuun immoo kan dibatamu jechuudha. Kanaaf himnatii jechuun gosa biyyee kan ta'edha jechuudha. Biyyee eebbifamaa jechuudha. Gosa biyyee eebbifamaa kan ta'edha. Cabala jechuun gosa bishaanii ta'ee eebbifamaa kan ta'edha. Cabala jechuun bishaan eebbifamaa yookiin immoo bishaan hafuurri qulqulluun irra bule. Seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 2 irratti hafuurri Waaqayyoo bishaanicha irra bule. Bishaan hafuurri Waaqayyoo irra bule cabala jedhama. Biyyeen hafuurri Waaqayyoo irra bule immoo himnatii jedhama jechuudha. Himnatii jedhama. Kanaafuu caballi fi himnatiin garaagarummaa qaba jechuudha. Egaa obboleettiin keenya gaaffii kana kan gaafatteef deebiin isaa kana fakkaata. Barsiisaan keenya kan gaaffii keenyaaf deebii nu deebistan guddaa galatoomaa jecha. Gaaffiin itti aanu immoo obboleettiin keenya tokko saamunaa diitool jedhamu fakkiin masqalii gara dalgeetti kan irratti kaafamee jiru naa kennanii saamunaa kana. Ani garuu innaa saamunaa sana naa kennan nan rifadhe. Saamunaa kana itti fayyadamamoo maaliin godhamoo nan dhiisa gaaffii jedhudha jechuudha. Kanaaf egaa saamunaa bichaa miti waan baay'ee irrattis masqalii Kiristoos hojjetaniitoo uummata dogongorsiisaa jiranii. Isheen kanarra guyyaarraa kanatti immoo kan aggaxxame gaaffii kanatti ta'e saamunaa irrattidha. Saamunaa kanatti fayyadamuun qabamoo dhiisuun qabaa kan jettudha. Istee gaaffii kanaaf itti fayyadamuu qabdumoo saamunaa kana moo warra saniif deebisuudhaaf maaf nuuf deebistee fayyadamuu barbaaddu jechuu ni danda'u. Waan ta'eef saamunaa kana maal gochuu dandeessi obboleettiin keenya kun? Dhimmi fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos karaa lamaan yeroo baay'ee ni mul'ata. Tokkoffaan uumamaan mul'ata. Lammaffaan immoo nam-tolcheedhaan ni mul'ata. Uumamaan gaafa jennu yeroo baay'ee iddoo garaagaraatti Waaqayyo jaallatee fannoon isaa akka iddoo guddaa qabuu fi namoota biratti akka nuti fannoo fayyadamuu qabnu yookiin immoo murteessaa akka ta'e hubachiisuudhaaf jecha uumamaan yommuu mul'atu ni jira. Fakkeenyaaf namoonni yommuu timaatimii muran timaatimii keessatti kan argamu yookiin immoo mul'atu yeroo adda addaatti ni mul'ata. Akkasuma gosoota
kuduraa fi muduraa keessatti yeroo adda addaatti mul'ata. Kun uumamaan Waaqayyo fannoo gooftaa achi keessatti fannoo isaa uume jaalala isaadhaan namoonni fannoon isaa hiika guddaa akka qabu jireenya fi jiruu mucaa namaa keessatti akka nu gargaaruu danda'u hubachiisuudhaaf waan raawwatame yookiin immoo taasifamudha jechuudha. Akkuma macaafa fakkeenyaa irratti fannoo kee morma keetti hidhadhu yeroo deemtu si gaggeessa yeroo raftu immoo si eega akkuma jedhee fannoon humna keenya waan ta'eef diina keenya diiyaabiloosiin kan ittiin injifannu kan ittiin barbadeessinu humna kiristaanotaa waan ta'eef Waaqayyo fayyisuun fannoosaa humni fannoosaa immoo karaa adda addaatiin akka mul'atu ni taasisa jechuudha. Kun uumamaan kan mul'atu yoo ta'u namtolcheedhaanis kan mul'atu ni jira. Namtolcheedhaan gaafa jennu caamma irratti kan mul'atu jira yookiin immoo hojjetanii kan irratti gurguran jiru. Minxaafii garaagaraa irratti kan hojjetanii gurguran jiru. Saamunaa irratti akkasumallee gommaa konkolaataa garaagaraa irratti illee yommuu tokko tokko darbee ni mul'ata jechuudha. Kuni warreen fannoo bifa kanaan hojjetan jaalala fannoo gooftaadhaaf qaban ibsuudhaaf osoo hin ta'in namoonni akka fannoo gooftaa ganan akka Waaqayyo irraa addaan ba'an fannoon humna hin qabu jedhanii humna hafuura hamaatiin yookiin diiyaabiloositiin mo'atamanii warreen yaada kana qabantu kana taasisa jechuudha. Nuti immoo kiristaanonni fannoon gooftaa diinni keenya diiyaabiloos kan jalatti hidhame fannoon gooftaa kan ittiin xalayyaan garbummaa irraan nurraati ittiin barbadaa'e bilisummaa ittiin arganne Qolaasiyaas boqonnaa 2:14 irratti Waaqayyo waan nurratti barreeffamee ture sana isa nutti hin tolle sana karaa seeraa waan inni nurraa barbaadu wajjin fannoo isaa irratti cinqirsee nurraa barbadeessee bilisa nu baasedha. Fannoon kan ittiin bilisa baane kan fayyina keenyaati. Phaawulosis maal jedheera? Ani jedhe fannoo gooftaa koo Yesuus Kiristoos malee waan biraatiin of jajuun narraa fagaatu. Galaatiyaa boqonnaa 6:14 irratti akkuma dubbate Qorontos 1ffaa boqonnaa 1:18 irratti immoo waa'ee fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dubbachuun warra karaa badiinsa irra jiraniif gowwummaadha. Nuuf immoo warra itti amannuuf fannoon humna keenyadha. Fannoon fayyina keenyadha jedheera. Warreen har'a fannoo gooftaa minxaafa irratti, caamma irratti, akkasuma uffata garaagaraa fi saamunaa irratti, gommaa konkolaataa irratti taasisanii gurguranii gowwummaa isaaniiti. Maaliif yoo jenne yoo akkana goone kiristaanonni waan fayyadaman dhabanii dhiisuu danda'u laata? Yookiin immoo fayyadamanii fannoo gooftaa kanarra ejjetanii irra deemanii seera Waaqayyo sana cabsanii dogoggoruu laata jedhanii kaayyoo fi karoora diinaatiin fayyadamanii warra akkana godhantu kana raawwata waan ta'eef nuti kiristaanonni fannoo gooftaa kabajuun nurra jiraata. Gooftaa akkuma kabajnu Waaqayyoon akkuma jaallannu fannoo isaas kabajuun fannoo isaas jaalachuun nurra jiraata. Fannoo isaa yoo jaallanne immoo bakka isaaf malu kaa'uun nurra jiraata malee callisneetuma waan garaagaraa irratti waan fannoon argameef jaalala fannoodhaaf qabnuuf jecha fuunee itti fayyadamuu hin qabnu. Fakkeenyaaf caamma irratti yookiin siliipparii caamma irratti jala isaatti kaafamee jira. Caamma sana ni kaawwanna iddoo garaagaraa ittiin deemna awwaara dhoqqee keessa ittiin deemna. Caamma kana kaawwannee fannoon gooftaa kan irra jiru gaafa irra dhidhiinnee ittiin deemnu amma Waaqayyo nutti gadda. Kanaaf fayyadamuu hin qabnu jechuudha guutumaa guututti. Minxaafis illee mana keenya keessatti gaafa bitannu akkasuma bataskaanaaf illee galchaa gaafa galchinu minxaafii fannoo gooftaa qabu bituun nurra hin jiraatu. Fannoon gooftaa kan ittiin eebbifamu, kan ittiin fayyina argannu, kan ittiin humna diinaa mo'annudha malee kan irra deemnu miti jechuudha. Kan irra deemnu yookiin immoo minxaafii godhannee kan irra deemnu, caammaa godhannee kan ittiin deemnu miti. Akkasumallee saamunaa godhannee kan ittiin dhiqannu miti fannoon gooftaa jechuudha. Fannoon gooftaa dhiigni Kiristoos kan irratti dhangala'e cubbuun keenya inni baroota hedduudhaaf sababa cubbuudhaan yakkaatiin nutti dhufe abaarsi nutti dhufe kan ittiin nurraa barbadaa'e kan ittiin qulqulloofnedha malee fannoo gooftaa kan ittiin dhiqannu miti jechuudha. Kanaafuu kaayyoon diinaa akka nuti Waaqayyo walitti buunuudhaaf kana taasisan waan ta'eef egaa obboleettiin keenya kun fayyadamuu hin qabdu. Zeenaadhaaf barumsaaf kayeessee itti fayyadamuu danda'utu irra jiraata. Warreen haala kanaan fayyadaman yookiin immoo osoo hin beekin itti fayyadaman anaanillee waan akkanaa waan na mudate. Kun immoo fannoo gooftaa kan ittiin dhiqannu osoo hin taane fannoon gooftaa morma keenyatti hidhannee humna diiyaabiloosiin kan ittiin mo'annu kan ittiin injifannudha waan ta'eef iyyuu akkuma naani arge kana warreen argitanii carraan kun si mudate waan kanatti hin fayyadaminaa. Seenaadhaaf kun dogoggorsiisuudhaaf waan kana raawwatanii jalloonni jettee ittiin barsiisuu danda'utu irra jiraata malee gatuu siin qabdu itti fayyadamuu siin qabdu ittiin barsiisuudhaaf barumsaaf kaa'utu irra jiraata jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma jalqaba Barteelmewoos kaasne duuka bu'oonni isaa maaliif jaamaa ta'ee dhalatee
jedhanii gaafa isa gaafatan abbaa isaati moo yookiin haadha isaati moo eenyutu cubbuu hojjete moo isatu cubbuu hojjetee jaamaa ta'ee dhalate jennaan lakkii isaanis cubbuun raawwanne humni fayyisuu waaqayyo akka ittiin mul'atuuf maal ta'ee dhalate jaamaa ta'ee dhalate jedhee akkuma ittiin fayyisuun waaqayyo isaan ibsame sana ammas immoo waa'een fannoo gooftaa warreen jalloonni ittiin karaa jireenya irraa namoota kaachisuudhaaf yaadan ittiin akka barsiifamuuf kaa'uu danda'utu irra jiraata malee waan sana gatuus yookiis immoo itti fayyadamuus hin qabdu barumsaaf kaa'uu qabdiidha yaadni. Kanaafuu obboleettiin keenya deebisuus hin qabdu itti fayyadamuus hin qabdu ol kaawwattee biyya alaasa keessatti osoo hin ta'in biyyuma keessattuu ittiin galtee ittiin hiriyoota ishii namootaa fi maatii ishiis barsiisuu ni dandeessi jechuudha. Carraa argatte kamiiniyyuu bakka kam teessee iddoo argattetti ittiin namoota barsiisuu ni dandeessi jechuudha. Waan akkanaarraa namoonni akka of qusatan jaalala fannoodhaaf nuti qabnu laalanii namoonni akka nuti immoo fannoo gooftaa hin kabajneef jecha akka nuti waaqayyo walitti buunuuf yaada kana hamaa kana waan yaadanii fi yaada hamootaa fi jallootaa kanarraati immoo akka ittiin of eeguu dandeenyu fakkeenya taatee ittiin barsiisuu ni dandeessi. Ishee barsiisaa keenya guddaa galatoomaa. Egaa kanatti aansuudhaan gaafii biraas hin gaafadha. Innis dubartiin tokko abbaa manaa ishee wajjin bultee yookaan wal qunnamtii saalaa gootee masqalii dhungachuu ni dandeessi, tsabala dhuguu ni dandeessi, akkasumas macaafa qulqulluu yookaan macaafa kadhannaa dubbisuu ni dandeessi kan jedhudha gaafiin obboleettii keenya ishee tokko. Egaa isa kanas akka nu deebistan waaqayyo isin gargaara. Gaafii kanarratti wanti isheen raawwachuu dandeessu jira, wanti isheen raawwachuu hin dandeenye jira. Kana gaafa jennu fakkeenyaaf abbaa manaa fi haadha manaa jechuun qaama tokkodha. Abbaa manaa fi haadha manaa ta'uu kan danda'an immoo karaa waaqayyo jaallateen, karaa waaqayyo fedheen sirna gaa'elaatiin kan tokko ta'an. Mucaan abbaa fi haadha isaa ni dhiisa. Haadha manaa isaatti maal ta'a ni maxxana. Lamaan isaaniiyyuu foon tokko ta'uu jedha. Abbaa manaa fi haadha manaa jechuun Kiristoosiin foon tokko kan ta'an, Kiristoosiin yaada tokko kan qabaatan, Kiristoosiin waaqa tokkotti uumaa tokkotti kan amananii fi kan uumaa tokkoof bitaman qaama tokkodha jechuudha. Qaamni kuni wanti isaa wal baqachiisu yookiin immoo garaagarummaan gidduu isaanii fi iccitiin gidduu isaanii hin jiru jechuudha. Maaliif foon Kiristoosiin dhiiga Kiristoosiin tokko ta'aniiru. Lammeen isaanii gidduu Kiristoos tokko kan isaan taasisee jira waan ta'eef jechuudha. Kanaafiyyuu Phaawulos maal jedheera waa'ee kanarratti warreen dandeessan akka kootti jiraadhaadha. Warri dadhabdan immoo fuudhaa seerumaa sanan jedha. Erga jedhee booddee ciisichis iddoon ciisichaa eebbifamaa akka ta'e, gaa'elli eebbifamaa akka ta'e dubbateera. Waaqayyotti amananii seera waaqayyo eeganii kan jiraatan yoo ta'e wantoonni isaan raawwatan fannoo dhungachuun, kadhannaa godhachuun, waaqayyoodhaaf sagaduun, waaqayyoodhaaf hojjechuun bitamuun wanti cubbuu isaanitti ta'u hin jiru. Kiristaanni tokko kadhannaa hin kadhatu yoo ta'e jireenyi isaa hafuura waa cimuu hin danda'u. Gaa'ela isaa gidduutti waaqayyo argamuu hin danda'u. Humna hafuura hamaa mo'achuu hin danda'u. Kanaafuu gaa'ela keessatti kadhannaan ganamas galgalas yeroo kamuu ni danda'amaaf yoo ta'e immoo akka seera macaafa qulqulluutti kiristaanii tokko yeroo torba kadhachuun qaba. Akkuma jedhame yeroo torbanuu yoo kadhate humna hafuura hamaa ni mo'ata. Jireenya hafuura hawaasaa ni cima. Waaqayyo wajjiniin walitti dhiyaata. Gaafii waaqayyo irraa gaafateef deebii guutuu argachuu danda'a. Yoo maal godhe? Yoo kadhannaa godhate. Garuu gaa'ela keessatti abbaan manaa fi haadha manaa ta'anii jireenya foonummaa wajjin gaggeessine kadhannaa hin godhannu jedhanii kadhannaa irraa yoo fagaatan waaqayyo isaan irraa fagaata. Diinni immoo jireenya isaanii gidduu galee isaan jeequu danda'a. Diinni jireenya isaanii gidduu akka hin galleef kan ittiin daangeessuu danda'an kadhannaadhaan, soomiidhaan, sagadaan. Lammaffaa immoo fannoo gooftaatiin. Fannoon gooftaa jalqaba kaasne humna keenya akka ta'e. Yeroo kamuu eessas deemu bakka barbaanne yoo deemne fannoon gooftaa nurraati fagaachuu hin qabu. Maaliif namni na duukaa bu'uu barbaadu yoo jiraate waa'ee ofii isaa dhiisee fannoo isaa hidhatee na duukaa bu'u jedhe. Kanaafidha fannoo gooftaa ofirra kaawwannee tokkoffaan rakkachuu isaa dhiphachuu isaa gidiraa arguu isaa sana yaadachaa cubbuutti akka hin deebineef. Lammaffaa immoo akkuma Phaawulos dubbate humna hafuura hamaa kan ittiin moonu gaachana keenya waan ta'eef fannoo gooftaa ni hidhanna. Kanaafuu jireenya gaa'elaa keessatti namni waan fedha foonii wajjin raawwateef jecha fannoo gooftaa dhungachuu fi kadhannaa godhachuu, sagaduu, soomurraa fagaachuu irra hin jiraatu. Garuu tsabala yookiin immoo iddoo cuuphaa deemee cuuphamuun irra hin jiraatu. Maaliif sa'aatii sanitti namni
fedha foonii gaafa raawwatu sa'aatii murtaa'eef yookaan guyyaa murtaa'eef guyyoota fakkeenyaaf sabala yookiin immoo cuuphaa cuuphachuu miti kiristaanni tokko mana kiristaanaa deemuudhaaf iyyuu fedha foonirraatii yeroon itti inni daanga'uu qabu yookiin murtaa'uu qabu ni jira. Fakkeenyaaf sanbata mana qulqullummaa deemna yoo ta'e abbaan manaa fi haati manaa kan isaan qulqullummaa isaanii eeggachuu jalqaban yoomirraa jalqabeeti kamisarraa jalqabeeti jechuudha. Jimaan guyyaa fannoo gooftaati waan ta'eef guyyaan kun guyyaa eebbifamaadha. Guyyaa kanatti fedha foonirraa ni fagaata. Qidaamee yookiin immoo sanbanni xiqqaan jala bultii ayyaana dilbataa yookiin immoo guyyaa itti waaqayyoo waaqeffachuudhaaf gara mana waaqayyootti deemnu waan ta'eef guyyaa kanattis hojii foonirraa ni fagaanna. Guyyaan dilbataa immoo inumaatu mana kiristaanaa deemna waan ta'eef waan akkasiirraa ni fagaanna. Kanaafuu akkuma bataskaana deemuudhaaf yookiin immoo mana qulqullummaa deemuudhaaf fedha foonirraa qulqulloofnee deemnu sana cuuphaa cuuphachuudhaaf yookiin immoo iddoo sabalaas deemuudhaaf fedha foonirraa qulqulloofnee akkuma uffata keenya miiccannee bareennee qulqulloofnee deemnu yaada keenyanis adeemsa keenya hundumaan iyyuu qulqulloofnee deemuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Kana jechuun abbaan manaa fi haati manaa fedha foonii waan raawwataniif xuraa'oodha jechuu osoo hin taane akkuma namni yaada isaarraa uffannaa isaarraatii qulqullaa'u yaada foonirraas qulqullaa'uun barbaachisaadha. Kennaa hafuura qulqulluu argachuudhaaf deemna waan ta'eef jaalala waaqayyoo fi akkasuma kennaa waaqayyoo oolmaa inni waaqayyoo nuuf ooleef kennaa dhiyeessuu deemna waan ta'eef kennaan kun immoo kan dhiyaachuu qabu qulqullummaadhaan ta'uu qaba. Seera lootaa boqonnaa 19 lakkoofsa 2 irratti waaqayyoo gooftaan keessan qulqulluu akkuma ta'e isinis immoo qulqulloota ta'aa waan nuun jedhuuf qulqulloofnee uffannaadhaan yaada keenyan hojii keenyan ilaalcha keenya hundumaatiin qulqulloofnee gara mana qulqullummaatti deemuun barbaachisaadha. Saballis yookiin immoo iddoon cuuphaas mana qulqullummaa waaqayyoo waan ta'eef iddoo qulqulluu sanitti yaada qulqulluudhaa fi adeemsa keenya qulqulleessinee dhiyaachuudhaan waaqayyo irraa kennaa argachuun ni danda'ama waan ta'eef wanta akkasiirraati haala kanaan of qulqulleessuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Egaan akkasumas immoo macaafa qulqulluus dubbifachuu ni dandeessi. Fakkeenyaaf namni tokko macaafa qulqulluu sila abbaa manaa ofii wajjin jiraateef yookaan haadha manaa waliin jiraataniif macaafa qulqulluu kadhannaa hin godhatan yoo ta'e yookaan macaafa qulqulluu hin dubbisuu hin qaban yoo jenneen fakkeenyaaf namni tokko uddaasee maaramii haa ta'u kadhannaawwan garaagaraa ta'u sammuu isaaniitti seef godhaniitoo sammuudhaan dubbisuu ni danda'u yoo ta'e sammuu isaanii san keessaa immoo balleessuu hin danda'u waan ta'eef kanaadhaaf kadhannaa macaafarraa isaa ta'u sammuutti kan qabatanis haa ta'u kadhannaa isaanii godhachuu hin danda'u jechuudha. Kadhannaa kadhachuu ni danda'u, macaafa qulqulluu dubbisuu ni danda'u, fannoo gooftaa dhungachuu ni danda'u, morma isaaniitti kan hidhatanii jiran isaanirra jira waan ta'eef garuu cuuphaa yookiin immoo mana kiristaanaa deemuudhaaf guyyoota murtaa'eef hojii foonirraa yookiin immoo ilaalcha foonirraatii of daangeessuu danda'u jechuudha qabu. Ishi gaaffii keenya isin gaafanneef waan nu deebistaniif guddaa galatoomaa jecha. Egaan itti aansuudhaan immoo gaaffiin biroo waa'ee caamsaa guyyaa tokko ilaalchisee jechuudha. Caamsaa guyyaa tokko nyaanni biroo yookaan daabboo difoon yookaan immoo akkasumas immoo qixxaan jedha. Qixxaan eelee sibiilaa irratti tolfamee qophaa'a. Akkasumas immoo shummoon ni affeelama. Kuni mana amantaa akkamitti kana manni amantaa akkamitti ilaalti? Mana amantaa keessatti hiika qabaa kan jedhudha. Gaaffii isaarraas ni deebi'a. Naa galeera yaadichi. Fakkeenyaaf gaafa caamsaa guyyaa tokko jechuun gaafa guyyaa dhaloota giiftii keenya dubaroo maaramii jechuudha. Giiftii keenya dubaroo maaramii Yihuudoonni yommuu sana jiraatan waan irratti ka'anii fi Daawitii fi Salomoon waggaa 40 nu bulchaniiru. Giiftiin keenya dubaroo maaramii immoo biyya lafaa sanarra yemmaa jiraachaa turtetti gadameessa ishii keessa taa'uudhaan jechuudha. Haannaa gadameessa haannaa keessa taa'uudhaan raajii garaagaraa hojjechaa turte dubaroon Maariyaam. Tokkoffaa mucaan eessuma ishii Saaminaas kan jedhamu yommuu du'ee turetti haannaan dubaroo Maariyaam garaatti baattee gadameessa ishiitti baattee yommuu mucaa sanaaf boo'icha deemtu gaaddidduun ishii gaafa rabu mucaan sun du'aa ka'eera. Kun raajii tokkodha yookiin ajaa'iba tokko isaanitti ta'eera. Lammaffaan immoo adaadaan haannaa Baraasiibaa kan jedhamtu jichi tokko jaamaa ture arguu hin dandeessu ture. Haannaan erga ulfooftee booddee dhala dhabaa turuun ishii beekamaadha.
dhala dhabuushiidhaan immoo gara waaqayyootti bu'aa turte. Waaqayyo immoo ishee yaadatee kennaa guddaadhaaniin gaafa ishee yaadatee dubaroo maaramiin gaafa gadameessa ishiitti baattu gaafa ulfooftu baraasee baanu kuni dhageessee yaa Haannaa waaqayyoon si yaadateera baga gammadde jettee gadameessa ishii gaafa qaqqabattu ijji sun ishiidhaaf baname. Yihuudoonni kana dhaga'anii kana arganii baay'ee aaran. Daawitii fi Salomoon waggaa 40 nu bulchanii. Gadameessa haadha ishii keessa teessee immoo raajii kana kan raawwachuu dandeesse har'a osoo dhalatte kana caala waan guddaa raawwachuu dandeessi. Ajaa'iba guddaa raawwachuu dandeessi jedhanii irratti hinaafanii Haannaa irratti ka'aa turan. Hanga ishee ajjeesuu dirasitti illee yommuu gahanitti guyyaan da'umsa ishee gaafa gahu ergamaan waaqayyoo qulqulluu Gabreeliin Iyyaaqeemii fi Haannaadhaan ka'aatii gara tulluu Libaanoositti baqadhaa jedhee ergamaan waaqayyoo gara sanitti akka isaan baqatan taasiseera. Isaan booddeedha gaafa caamsaa guyyaa tokko dubaroon Maariyaam gaara Libaanos gubbaarratti kan isheen dhalatte jechuudha. Macaafa hedduu caalu boqonnaa 4 irratti kaa'eera Salamoon jechuudha waa'ee kana. Gaafa dhalattu kana namoonni hollaa Haannaa fa'aa turan, Iyyaaqeem fa'aa turan, deessuu bosonaa kan taate Haannaa gaafachuudhaaf deeman. Namni gaafa nama gaafachuu deemu, dubartii deessi gaafa gaafachuu deemu harka duwwaan deemu. Waan nyaatamu qabata, waan uffatamu qabata, waan dhugamu qabatee deema. Yommuu sanitti egaa ollaa isaanii kan turan namoonni garaagaraa, dubartoonni garaagaraa isaan gaafachuudhaaf yommuu deeman waan qaban qabatanii deemu. Namni waan qabu qabatee deema. Galaa waan namaa ta'uu danda'u yeroo sanaaf waan nyaatamu waan dhugamu qabatee ni deema jechuudha. Kanarraa kan ka'e kaan nyaata garaagaraa daabboo qabatanii kan deeman jiru. Mulluu yookiin immoo summoose jennu qabatanii kan deeman jiru. Kanarraa kan ka'e egaa yaadannoon kun itti fufee jechuudha. Kanaafuu kan isaan qabatanii deeman waa waaqessuudhaaf yookiin immoo waa gochuuf osoo hin ta'in deessuu bosonaa kan taate Haannaan akka ittiin aara galfattu akka nyaattuu fi namoonni deessuu bosonaa kana gaafachuu deeman achi jiranillee akka nyaata sanirraa hirmaataniif qabatanii deeman malee waa biraatii fi kabraa of keessaa hin qabu jechuudha. Gara waaqessuutti yookiin immoo amlikootti wanta fidu hin qabu. Garuu namoonni kaayyoon diinaa karaa adda addaatiin namoota keessa bulee yaada kana gara waaqeffannaatti jijjiiran. Gaafa caamsaa guyyaa tokko iddoo garaagaraatti kan barame maal godhu buna alatti danfisanii, shummoo qopheessanii, qixxaa qopheessanii, daabboo difoo qopheessanii, mummuranii lafatti kan darbatan, buna kan gaggannaqan, waan garaagaraa guyyaa sanitti kan godhan, kan dhibaafatan, hoolaa garaagaraa, hoolaa gurraacha fa'aa qalanii waaqa tolfamaadhaaf kan hojjetan jiru. Kuni seera mana amantaa keenya bakka hin bu'u. Kana eenyutu raawwata? Warra seexana waaqessu, warra waaqa tolfamaa waaqeffatuttu guyyaa sana sababeeffatee kana raawwata. Kanaafiyyuu manni kiristaanaa keenya kana najajjus mana kiristaanaa keenyas bakka hin bu'u. Kuni warra waaqa tolfamaa waaqeffatu, warra kaayyoo daabiloosiin duukaa bu'anii jiraatantu maqaa guyyaa kanaatti fayyadamuudhaan fakkeessanii diinni irra bulee kana raawwachiisa waan ta'eef kuni mana kiristaanaa keenya kan bakka hin buune ta'uu beekuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Kanaafuu guyyaa sana daabboo qixxaa maaliin qixxaan tolfamee eelee sibiila irratti tolfamee akkasumas immoo karaa garagaraatiin sumulluun alatti qofa affeelamu sunis kanaaf hiikaan qabu mana amantaa mana kiristaanaa keenya keessatti hiikaan qabu. Namni yoo barbaade yaadannoo sana yaadachuu yoo barbaade guyyaa sanitti tsaadiqii qopheessee sabala qopheessee mana isaatti shaamaa ibsee waaqayyoon uumaa isaa kadhatee waaqayyoon galateeffatee yaadannoo giiftii keenya dubaroo Maariyaam yaadatee ooluu ni danda'a. Sababiin isaayyuu namni bishaan wullee takkitti maqaa qulqullootaatiin dheebotaa dheebuu baasee gatii nama qulqulluu sanaa ni argata waan jedhuuf keessummaa mana isaatti affeerratee nyaata qopheessee dhugaatii barbaade qopheessee maqaa waaqatiin maqaa dubaroo Maariyaamiitiin qopheessee maqaa qulqullootaatiinis qopheessee maqaa barbaadeen qopheessee shaamaa ibsee yaadannoo yoo taasise waaqayyo irraa gatii ni argata. Qulqulloota sarraas immoo gatii qulqullummaa sana argachuu ni danda'a. Garuu gabbayee alatti wanti danfifamu, wanti dhugamu, wanti nyaatamu sun seera mana kiristaanaa keenyaatiin guyyaa sanatti wanti gadi naqamu sun bakka hin bu'u. Mana kiristaanaa keenya bakka hin bu'u. Garuu yoo barbaade ala taa'ee nyaachuu ni danda'a. Ala taa'ee gaafa nyaatu immoo gaafa eebbifatu maqaa waaqatiin eebbisuu qaba. Gaafa waan sana qopheessu maqaa waaqatiin qopheeffachuu qaba. Gaafa immoo namoota saffeeru guyyaa yaadannoo sanaatiin fakkeenyaaf guyyaan sun Maariyaamiidha yoo ta'e kottaa sabala Maariyaamii qammasaa, tsaadiqii Maariyaamii qammasaa jedhee namoota affeeree waaqayyoon galateeffatee yookiin kadhannaa irratti taasisee waan sana hirmaachuu ni danda'a wanta sadaan geessu hin jiru. Garuu wanti gadi naqamu sun namoonni baay'een kan isaan qopheessan maqaa boorantichaatiin kan isaan qopheessan guyyaa sanatti jechuudha. Bordee garaagaraa qophaa'a waan baay'ee qophaa'a guyyaa sanatti. Qopheessanii lafatti nannaquudha waa garaagaraa raawwatu. Kun mana kiristaanaa keenya kan bakka hin buune ta'uu beekuun namarra jiraata jechuudha. Nama kamiin keessumattuu sababa guyyaa caamsaa guyyaa tokko sababeeffachuudhaan haga gimboota xumuraatitti
borantichaa kennina jechuudhaan guyyaa garaagaraatiin guyyaa samma guyyaa caamsaa tokko san qofa osoo hin taane haga xumura Gimbootatti kan galgala sa'aatii isaan itti kennan sa'aatii galgalaati kan kennanis immoo mooraa keessattiif yookaan mooraa jechuun iddoo horiin itti galuu fi akkasumas immoo kara durattidha kan kennani. Mulluu kanas kan affeelan immoo achumatti alumatti jechuudha. Mulluu kana alatti malee mana keessatti affeelan. Kanaadhaaf jecha wantoonni isaan taasisan kun hundumtuyyuu mana amantaa keenya bakka buutu. Akka hojicha seexanaa itti fayyadama diinichi itti fayyadamuu fi akkaataa itti namoonni diinicha ittiin gabbaranidha jechuudha. Namoonni baay'een diinanii gabbaru jechuudha. Beekanis ta'uu danda'a osoo hin beekini. Kaan isaanii immoo waaqa tolfamaa sana abbooliin isaanii waaqessaa waan turaniif sodaatanii kan jilbeeffataniif kan sagadaniif aarsaa kan dhiyeessaniif jiru. Aarsaan dhiyaatu aarsaa garaagaraati. Bordeen dhiyaachuu danda'a, farsoon dhiyaachuu danda'a, nuugiin dhiyaachuu danda'a, hoolaa daalacha, gurraacha, hoolaa garaagaraa waan garaagaraa hanga sangaatti yookiin immoo hojii bichareeffanaatti dhiyeessuu danda'u jechuudha. Kana kan dhiyeessanii hojii waaqa tolfamaa warra hojjetan yookiin immoo warra haala sanaatiin qopheeffatanidha malee mana kiristaanaa keenya bakka hin bu'u. Guyyaa sanitti miti yeroo barbaadetti koo namni mana kiristaanaa keenya kana jechuu yaadannoon qulqullootaa ji'aatii hanga ji'aatti guyyoonni jiran hundumtuu guyyaa mataa isaanii qaban yaadannoon qulqullootaatti taasifamu. Guyyaa kamittuu maqaa qulqulluu sanaatiin yeroo barbaadetti nyaata qopheessee dhugaatii qopheessee keessummoota affeeree nyaachisee yoo obaase eebba waaqayyo irraa argachuu danda'a akkuma Abrahaam taasisena jechuudha. Kanammoo taasisuu kan dandeenyu akka namoonni alatti haala isaan godhaniin waaqa tolfamaa waaqessuudhaaf jecha qopheessaniin osoo hin qopheessine akka Abrahaam qopheessinitti qopheessuun barbaachisaadha. Yaadannoo sana gaafa qopheessinu jechuudha. Kanaafuu kuni mana kiristaanaa keenya kan bakka hin buune waan ta'eef iyyuu mana kiristaanaa keenya keessatti namni yaadannoo qopheessu yoo barbaade bishaanis haa ta'u dhugaatii garaagaraa fi nyaata garaagaraa qopheessee maqaa qulqullootaatiin shaamaa ibsee yaadannoo sana ni yaadata yoo ta'e nama beela baasee kan dheebotu dheebuu ni baasa yoo ta'e gatii nama qulqulluu sana argachuu ni danda'a jedhee macaafa irratti isa kaawwame amanii raawwachuutu irra jiraata malee seenaa kana keessa galuun irra hin jiraatu jechuudha. Egaa gaafii keenya waan nu deebistaniif isa kanarrattis guddaa galatoomaa jecha itti aansuudhaanis gaafii inni biraa jira. Mataa kootti yookaan rifeensa kootti wiigii yennaan godhadhu yoo fayyadamu jettee fayyadamu innaan barbaade wiigii sana maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluu jedhee heebbisee yookaan immoo tsabalatti naqee yookaan qibaa quddusitti dibee akkasumas immoo yookaan iminatii isaa ta'utti godhee wiigii kana yoogaan fayyadame rakkoo qabaa kan jedhudha. Rakkoo qaba. Maaf rakkoo qaba? Fakkeenyaaf wiigiin maal irraa hojjetama? Wiigiin yaa ukaan nam-tolcheedha malee uumama kennaa waaqaa miti. Kennaa waaqaa miti. Waan garaagaraa irraa tolfama yookiin immoo ciraa garaagaraa yookiin beellada garaagaraa irraati rifeensa dhufurraati walitti qabamee hojjetamuu danda'a. Artifishaalidha jechuudha. Haaluma akka hojjetanitti hojjetu kaa faabrikicha akkaataatti hojjetee dhiyeessu. Kanaaf garuu itti fayyadamuun keenya haala kanaan yoo itti fayyadamne rakkoo qaba wayis rakkoo hin qabu kan jedhudha. Deebisaas ta'e maal jedhu? Rakkoo qaba maaliif waaqayyo jalqabumayyuu jechuudha gaafa nu uumu waan nu barbaachisuu fi waan nuuf ta'uu danda'u hundumaa kan keenya kan keessani kan jedhe hunda nuu kennee wajjin nu uumu. Wanti waaqayyo nutti hir'isee nu uumee jiru wiigii bichaa miti. Adeemsa garaagaraatiin wantoonni kana faana wal qabatanii waaqayyo irraa addaan nu baasan hedduu jiru. Waaqayyo namtolcheen adda biraa akka nu barbaachisne rifeensa keenya nu kenne. Rifeensa keenya immoo erga nu kennee boodayyuu karoora itti nu godhe. Dhiiraafis dubaraafis. Namni gaafa mana kiristaanaa deemu rifeensa isaa haa gabaabsatu jedhe dhiira. Dubarri immoo rifeensa mataashii haa guuggattu. Uffata qajeelaa uffattee akka isheedhaaf ta'utti maallaan jedhuudhaan haa deddeebitu. Warqee gati jabeessa uffachuutti osoo hin ta'in, callee naqachuutti dirachuutti osoo hin ta'in, kuulii garaagaraatiin of kuuluuf of bareessu osoo hin ta'in, uffata gati jabeessa uffachuutti osoo hin ta'in, qajeelummaadhaan uffata dheeraa uffattee mataashii haguuggattee maallaan jedhuudhaan mana kiristaanaa keessaa deddeebitu jedhe malee ofirratti waa garaagaraa akshinii garaagaraa haa uumtu hin jenne jechuudha. Kanaaf dubarri rifeensi waaqayyo jaallatee ishiidhaaf kenne akka ishiidhaa dheeratu too barbaade ko hanga luka ishii ga'utti kennuufii ni danda'a ture. Nama sanaaf ni barbaachisa jedhee yaadeera taana jechuudha. Amma nama sanaaf ga'u kenneef. Amma kennaan keenya tokko miti. Namni wal caala. Kennaadhaanis wal caala. Bareedinaanis wal caala. Yaadanis wal caala. Akkaataa nuu kennamuu danda'uun hamma humna keenya nuu kenneera waaqayyo. Waan humna keenya waaqayyo nuu kenne sana immoo
galata waaqaa jennee fudhachuu qabna malee deebinee gaafa nuti fakkeenyaaf rifeensi keenya lakki hin taane rifeensi waaqayyo naa kenne kun hin bareedu isa bareedan itti godhadha isarra caalchifachuun qaba jennee gaafa deemnu waaqayyoon mormuu ta'a. Qeensi keenya nuu kennameera bareedee nuu kennameera isa bareedee nuu kenname kana qalama garaagaraatiin dibeetinan bareessa kan warra kaanii caala caalchiseetiin mul'isa jennee gaafa deemnu uumamni waaqni jaalatee naa kenne sirrii miti aanatu ofii kiyyaaf sirreeffachuu qaba jedhee gaafa deemu namni eenyu faana walitti bu'a? Waaqa faana walitti bu'aa deemaa jechuudha laala. Isarra darbee uffannaa keenya jechuudha. Waaqayyo seera nuu kenneera. Fakkeenyaaf keessa deebii keessatti 22:5 irratti dhiirri uffata dubaraa, dubarri uffata dhiiraan uffatin jedha. Uffachuun ni barbaachisu ta'e maaliif daangessa Waaqayyo? Maaliif hin uffatin jedha? Kanarra darbee namni uffate abaaramaadha jedha. Isarra darbee lakki ani dhiirri uffata dubartiin uffatin jedheera. Dhiirri isarra darbee uffata dubartiin uffata yoo ta'e, dubarri uffata dhiiraan uffatin jedheera. Isarra darbitee ni uffatti yoo ta'e lakki bari kan Waaqayyo naa kenne hin barbaachisu jedhee yoo deeme namni sun maal ta'a? Abaaramaa ta'a jechuudha. Abaaramaa ta'a. Kanaafuu akka seera mana kiristaanaa keenyatti akka macaafa qulqulluu keenyatti abbootiin keenya akka nu barsiisanittis seenaa jiru akka nutti dabarsanittis kennaa Waaqayyo namaaf kenne galata Waaqayyo jedhanii fudhachuu yoommoo itti dabaluun ni barbaachisa ta'e itti dabaluun ni barbaachisa yoo ta'e Waaqayyo irraa kadhatanii itti dabalachuu ni danda'a. Kadhadhaa isinii kennama rukkutaa isinii banama barbaadaa ni argattu jedheera. Wanti nuti Waaqayyo irraa kadhannee wanti nuti Waaqayyo gaafannee dhabnu hin jiru. Laphee qulqulluudhaan Waaqayyotti ni amanna taanaan yaada keenyan Waaqayyotti deebinee garaa qulqulluudhaan Waaqayyotti amannee isaaf bitamnee jiraanna taanaan waan nu barbaachisu yoo gaafanne Waaqayyo nu kenna. Mucaan abbaasaa daabboo yoo gaafate dhagaa kennaafi jedhe macaafa qulqulluu irratti hin kennu. Abbaansaa waan mucaansaa gaafate waan mucaasaadhaaf barbaachisu ni beeka. Akkuma abbaan waan mucaasaadhaaf barbaachisu beeku Waaqayyos ijoollee isaadhaaf waan barbaachisu ni beeka. Waan barbaachisu sana hunda isaa kenneera. Isarra darbee immoo lakkina barbaachisa jedhee Waaqayyo yoo gaafate Waaqayyo ni kennaaf. Fakkeenyaaf Salamoon abbaan isaa Daawiti bara dulluma isaatti yennaa inni waggaa 12 ta'ee jirutti aangoo mootummaa yookiin immoo Israa'eloota akka inni gaggeessuuf isatti dabarsee deeme. Gaafa isatti dabarsee deemu Salamoon Waaqayyo wajjin beellama qabate. Maaliif wanti isatti irratu jira waan ta'eef saba sana gaggeessuudhaaf saba sana bulchuudhaaf wanti isatti irratu hir'ina qaba waan ta'eef hir'ina sana immoo kan isaaf guutuu danda'u namoota otoo hin ta'in waaqa waan ta'eef waaqatti himachuudhaaf hir'ina isaa sana immoo Waaqayyo akka isaaf guutuuf gaafii gaafateef immoo deebii akka isaa kennuuf waaqa faana beellama qabateedha. Gaafa waa barbaanne waa nutti gaafa hir'ate waaqa wajjin beellama qabachuu Waaqayyo wajjin mari'achuun nurra jiraata malee waan Waaqayyo hin jaallanne waan Waaqayyo jalqabarraa kaasee nuun kennetti dirqama fayyadamne Waaqayyo walitti bu'uun keenya nurra hin jiraatu jechuudha. Kanaan booda gaafa beellama qabatu Waaqayyo maal barbaadda jedheen Salamooniin. Ani qabeenya biyya lafaa naa kenni jedhee siin gaafadhu kanan barbaadu. Ani adeemsa jiruuf biyya lafaa keessatti jiruuf jireenya kiyya naaf fooyyessi jedhee waan si gaafadhu hin qabu. Ani mucaa xiqqaadha waggaa 12 saba guddaatu jira. Saba guddaa kana immoo gaggeessuudhaaf immoo hubannoo fi ogummaa na barbaachisa. Kanaafiyyuu waa biraa miti ogummaa fi hubannoo naa kenni jedheen. Gaafa kana Waaqayyoon hanga yoonaatti dhaloota hamma yoonaa jiran keessaa gaafa akka kana namni na gaafate hin jiru. Kanaafiyyuu inni kaan qabeenya naa kenni jedhee na gaafata. Inni kaan bareedina gaafata. Inni kaan immoo waa garaa garaa na gaafata. Ati garuu ogummaa fi hubannoo na gaafatte. Ogummaa yoo jiraate, hubannoo yoo jiraate immoo namni waan baay'ee fuulduratti tarkaanfachuudhaaf ogummaadhaaf hubannoodhaan ni socho'a yoo ta'e waaqa isaa faanas walitti hin bu'u namas hin gaddisiisu waan ta'eef iyyuu kun gaafii guddaa waan ta'eef kanati gaafatte kana qofa miti kan si barbaachisan hundumayyuu itti dabalee sii kenneera. Kana maleeyyuu wantoota baay'ee si barbaachisa itti dabalee sii kenneera. Kanaafuu gaafii nuti gaafa Waaqayyoon gaafanne waan nu barbaachisu Waaqayyoon ni beeka. Itti dabalee nuu kennuu danda'a malee yaada keenyaan ilaalcha keenyaan beekumsa keenyaan wanti nuti ofirratti finnee daballu suni akka kan ormaa ta'e nurraa beeksisa. Kan keenya miti amma fakkeenya rifeensi mataa keenya amma barbaanne osoo buqqisne amma barbaanne ni jijjiirra osoo jenne adii goona osoo jenne jijjiirramuu hin danda'u. Artifishaalidhaan yookiin immoo namtolcheedhaan yoo jijjiirreyyuu akka jijjiirramee fi akka kan keenya hin taane hin beekama. Kan keenya kan hin taane immoo maalluu godha maalluu fayyada. Nutoo kan Waaqayyooti Waaqayyoyyuu kan keenya nuti kan Waaqayyoo erga taane kan Waaqayyo nuuf kenne immoo namasgeen jennee fudhannee itti jiraachuutu nurra jiraata. Isarra darbinee waan Waaqayyoo hin taane ni fayyadamna yoo ta'e nuti Waaqayyo irraa addaan baana. Waaqayyo irraa addaan baane immoo yoo jiraanne waan hunduu yoo nu guute adeemsi jireenya biyya lafaa hundumtu yoo nu sirrate jiruuf jireenya keenya keessa Waaqayyo hin jiru immoo yoo ta'e maal gatii qaba? Gatii hin qabu. Fooqii yoo qabaanne
konkolaataa yoo qaban waan hundu biyya lafaa kanarratti yoo nuuf mijate akka nama gannata keessa jiraatutti addunyaa kanarra yoo jiraanne boruftaan dhiisnee keessaa deemna. Yeroodhaaf nutti bareeda, yeroodhaaf nu gammachiisa, wanta irra nu gammachiisu immoo boru fuula Waaqayyoo fuulduratti nu gaddisiisa. Wanta irra nu gammachiisee fuula Waaqayyoo fuula namaa fuulduratti itti gammannee itti kofallu boru immoo boo'ichadha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 5 irratti warri har'a gammadani boru ni gaddu jedhe. Warri har'a gaddan immoo boru ni gammadu jedhe. Jireenya addunyaa fi jireenyi samii faalladha. Kanaafuu warri har'a boo'ani boru immoo ni kolfu jedhe. Warri har'a kolfan immoo boru ni boo'u jedhe. Faalladha waan ta'eef iyyuu biyya lafaarratti gammachuudhaan addunyaa duukaa jiraannee gammannee jiraachuurra waa Waaqayyo nuu kenne tamasgeen jennee fudhannee Waaqayyo wajjiniin jiraannee boru gammachuudhaan jiraachuutu nuuf wayya waan ta'eef waan akkanaa gonkumaan danda'amu seera mana kiristaanaa keenyaas miti barsiisa macaafa qulqulluus miti abbootiin keenya seenaa akkanaa nutti dabarsanis hin jirani kan kana nu barsiisan hin jiran waan ta'eef kanaafuu bara fiddee faana yoo maraanne bara fiddee faana yoo kaanne maraanneetuma ofii keenya yaada keenya jiru jireenyi keenya osoo hin fooyya'in har'a tokko qabachaa isa gadhiisaa borus kan biraa qabachaa jiruu fi jireenya keenya guyyaa Waaqayyo nuuf kenne of jalaa finne osoo gaabbiin galiin gara Waaqayyotti osoo hin deebiin kantuutti jireenya keenya dabarsine borus immoo kantuutti si'oolii keessa jiraachuu ta'a waan ta'eef waan akkanaarraa qusachuun barbaachisaadhaan jedhama. Egaa kanaafuu uffata faashinoota kan ta'an isa Waaqni keenya kanadhaan isinii kenneen alatti homaayyuu ofirratti hin dabalinaa kan inni jedhe isaan ofirratti dabalallee maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluutiin eebbisne yoo fayyadamne nuuf eebbifama jennee itti fayyadamuu akka hin qabne yoo itti fayyadamnes immoo Waaqayyo waan hin jaalanne waan ta'eef kanaafuu dhiisuu qabnaan. Waan Waaqayyo nuuf hin kennine eebbisne itti fayyadameef waan nu fayyadu hin jiru bara. Waaqayyo wanta sana hin jaalanne akkamitti eebbisa waan? Egaa inni iyyuu abaaree jira akka nuti fayyadamuu hin qabne. Kanan isinii kenne kan waan nu kenne qofa akka karaa keenya godhatee diinni daablos osoo nuyi maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluu fakkeenyaaf amma uffata jennu armaan olittis viidiyoo armaan olirratti waliin baranneetu jirra. Uffata gaafa binneetu dhufne maqaa Waaqayyootiin eebbisnee fayyadamne yoo ta'e karaa saniin diinni karaa qaama keenyaatti galuu danda'a jennu. Isa kana uffatni akka binnee uffachuu dandeenyu akka binnee fayyadamuu dandeenyu Waaqayyoodha kan nuuf uume kan nuuf kenne jechuudha. Garuu wiigii dabbasaa mataa immoo mataa nu uumee jira waan ta'eedhaaf jecha akka binnee itti fayyadamnuuf Waaqayyoon nuuf hin ayyamne. Kanaafuu kan nuuf fayyamamee jira. Amma Phaawulos maal jedhe waan hundumtuu naa kennameera jedhe. Hundumtuu garuu nan fayyadu jedhe. Kan nu fayyadu jira kan nu miidhu jira uumama biyya lafaa keessa fakkeenyaaf amma uumamoonni jiran jiru miti. Waaqayyoon Addaameef gaafa kennu kan isa fayyadan jiru. Bineeldonni nyaataman jiru. Kan itti fe'atan jiru. Kan ittiin qotatan jiru akkaataa itti fayyadamuu dandeenyuun kan itti fayyadamuu dandeenyu. Fakkeenyaaf uffata nuu kenname keessaa dubartiidhaaf qamisiin erga kenname qamisii gaafa bitattee bifattee itti fayyadamte rakkoon qabu kun Waaqayyoon ni eebbisaa fi isatu jaallate waan ta'eef. Surree fuutee garuu na eebbiseen itti fayyadama yoo jette Waaqayyoon dubartii surree hin uffatin jedheera. Kanarra darbitee yoo uffatte abaarramteetti jedhe. Silaa Waaqayyo yoo abaare akkamittiin waan Waaqayyoon jaallanne sana Waaqayyo ishiidhaa eebbisuu danda'a. Kanaafiyyuu waan fayyadamuu qabnu waan eebbisnee itti fayyadamuu qabna jennus addaan baasnee beekuun barbaachisaadha. Gaaffiiwwan armaan olitti isin gaafachaa turre hunduma isaa haala gaariidhaan deebisaa waan nu turtaniif guddaa galatoomaa jecha. Gaaffii inni tokko jira kan hafe obboleettiin keenya karaa bilbilaatiin yookaan sagaleedhaan na gaafatteetutti. Gaaffiin inni sunis maal jedha? Abbaa manaatiif haadha manaa gidduutti waan ta'amuu danda'u kan gaaffii gidduu ishiitti fi jireenya ishii keessatti irratti ta'edha jechuudha. Inni jalqaba ani waggaa 5 guutuu abbaa manaa kootiin erga walitti dhufne waggaa 4 jette waggaa 4 ergan biyya alaatti deeme waggaa tokkodha waggaa 4 guutuu ilmoo argachuu hin dandeenye. Sababan ilmoo argachuu dhabeef jecha maatiin isaas na jibbaa turanii. Waanuma hin jirre hundas abbaa manaa kootitti himanii gaafa isaanitti himanii immoo inni deebisee sababa narra funaana waan ta'eef natti lola yookaan dubbii narratti kaasa. Sababan ilmoo dhaluu hin dandeenye saniif jechas immoo kuni gaangeedha gaangee hin dhalleedha kana maaliif qallabda kana maaliif qallamna namni biyya lafaa keessa hin jirtu dubartiin biyya lafaarra hin jirtu kana nurraatii gaggeessi jedhanii abbaa manaa koo waqqasu. Gaafa isaan kana jedhanii fedhii isaanii guutuuf jecha innis keessa isaa keessa fedhii isaa keessa yaanni kun waan jiruuf jecha natti lola kanaaf jecha abbaa manaa kootiinis addan baane deemeen jireenya koo jijjiiramee jedhee tanan garuu deemsi biyya arabaa deemuuf fedhii koo osoo hin ta'in rakkadhee deemuu osoo hin ta'in waan itti fayyadamu dhabee deemuu osoo hin ta'in
garuu dubbiidhuma isaanii kana dhiyeechuudhaaf kanan deeme isaanis gargar ba'uu hin barbaanne innis immoo dhugumaan garaasaa kutatee gargar baana naan hin jenne gidduu kana keessatti dubbuma isaanii jalaa dheecha haga waa'ee qaqqabutti haga waa'ee eeyyama waaqaa ta'utti jedheen deeme ammas immoo xumuree bara kana waggaa lammaffaa keessa jira bara kana xumuree galuufan jira gaafan galu sanis wanni kun natti deebi'a jarri kun yaada kan natti deebisu jedhee yaadda'an jira kanaaf maal gochuun qaba gaafii jedhuudha isti isin maal jettu gaafii isa kanarratti kuni waanuma jedhamuu qabu maaliif jedhameera wanti jedhamuu qabu har'a waan haaraa miti yookiin immoo waan haaraa muudate miti abboota keenya irraa jalqabee waan jedhamaa ture fakkeenyaaf yaadanna yoo ta'e haannadha wanti jedhamaa ture beekamaadha haannaan dhalan qabdu isheen cubbuu waan hojjetteef yakka waan qabaniif waaqayyo isaanii yaadatu isa qofa miti lubni mana qulqullummaallee jechuudha lubni mana qulqullummaallee sin ijoollee waan hin qabneef dhala waan hin godhanneef sin waan waaqayyo sin hin jaallanneef waan waaqayyo sin hin beekneef dhala sin dhoowwate waan ta'eef kennaa keessan waaqayyo sin irraan fudhatu jedhee daangessaa ture lubni mana qulqullummaallee jechuudha haanna fi yaaqeen kennaan keessan hin barbaachisu kennaan nama ijoollee hin qabne hin barbaachisu jedhee kennaa isaanillee isaan irraa fudhachuu dide ollaattillee isaan dhala hin qabanii isaan cubbamootadha isaan yakka waan raawwataniif waaqayyo isaan yaadachuu dide jedhanii isaan madeessaa turan boo'icha isaaniitiin gara waaqayyotti bo'aa turan dhumarratti immoo uumaa samii fi lafaa kan deesse giftii keenya dubaroo maarameen argatan namni jecha namaa yoo danda'e jecha namaa yoo baate yaada namaa yoo hubatee waan hundayyuu obsaan dabarsee kennaa bara baraa kan hin darbine waaqayyo ni laatati kennaa sana fudhachuudhaaf immoo eebba sana fudhachuudhaaf immoo obsa gaafata gad jedhanii obsanii danda'anii buluu gaafata fakkeenyaaf yoo ilaalle luba mana qulqullummaa keessa tajaajilaa kan ture Zakkaariyaasii fi Elsaabeetiin yoo fudhanne isaanis akkumatti rakkoo keessa turan dhala dhabummaa keessa turan bo'aa turan mana qulqullummaa keessa dhaabbatee bo'aa ture Zakkaariyaas dhumarra garuu waaqayyo gaafa isaa yaadatu misraachoo ergamaa Gabreelitiin Yohaannisiin akka dahuu danda'an akka argachuu danda'an wangeela Luqaas boqonnaa 1:11 irratti himame waan maal taaneef waan obsaniif isaan walii kan hin deemne ati dhala hin qabdu dahuu hin dandeessu jedhee Zakkaariyaas haadha manaa isaan dhiise Iyyaaqeemis haadha manaa isaan dhiise Abrahaamis yoo fudhanne waan namoonni waan baay'ee isaan jedhaniin isheen hin deessu isheen hin dhaltu isheen maseenadha waan isheedhaan jedhaniif jecha haadha manaa isaa dhiisee hin deemne obsaan eeggate waa hojii gaarii hojjete akka seera macaafa qulqulluutti jiraate Sillaasee mana isaatti simate ni keessummeesse gaafa Sillaaseen mana isaa seenu immoo waan isaan kaleessa barbaadaa turan sana jechoota namoota hamootaatiin irratti dubbatamee ture tana Sillaasee seenee kenneefi warra jallootaa sana qaanesse kanaafuu diinni keenya akka qaana'uuf maal gochuu qabna obsuu danda'utu nurra jiraata namoonni akkas carraan akkasii isaan mudatu waaqayyo yookiin kaayyoo addaa isaaniif qabu kennaa addaa isaaniif qabata waan ta'eef kanaafuu kennaa sana argachuudhaaf immoo namni waan gaara isaa jiru yookiin isa humna isaatii ol jiru hiixatee kutachuudhaaf amma achi qaqqabuu danda'utti hiixachuu danda'utu irra jiraata hin hiixanne taanaan ol miixatee kutachuu hin danda'u taanaan kutachuu hin danda'u waan ta'eef kennaan jira jechuudha kennaa sana argachuudhaaf obsa barbaachisa kadhannaa barbaachisa amanamummaa barbaachisa hojii gaarii hojjechuu barbaachisa yaadan immoo gaa'ela jechuun kan ala dhaggeeffatame gaa'ela jechuun yaada addunyaa fi adeemsa addunyaa fi namoota ollaadhaan durfamanii kan jiraatan osoo hin taane gaa'ela jechuun abbaan manaa fi haati manaa kan isaanii kan ta'e yaada mataa isaanii kan itti murteeffatanidha malee gaa'ela keessatti xaalqaa gabbinatiidhaan yookiin immoo giddugalummaadhaan namni kan nama murteessu miti gaa'ela akkasii gaa'ela kattaa irratti ijaaramedha mana kattaa irratti ijaaramedha manni kattaa irratti ijaarame hundee isaa gadi fagaanne masarata hin qabu waalikkii hin qabu waan isa qabu hin qabu qilleensi jabaan gaafa fuudhee deema Bomboleetti guddaan gaafa kufuu danda'a waan ta'eef gaa'elli yaada namaa irratti hundaa'e gaa'elli gurri ala dhaggeeffatu hin milkaa'u kanaafuu gaa'elli keenya akka milkaa'uu fi ala dhaggeeffachuun hin barbaachisu maatiin keenya dhugaadhaan ni jaallanna nu guddisanii erga nu guddisanii immoo sadarkaa itti gargaaruu danda'u itti gargaaruu bakka itti dhagaamuu qabutti dhagahuu bakka itti kabajuun barbaachisutti kabajuu irraa kan hafe mucaan abbaa fi haadha isaaniis haadha manaa isaatti maxxana lamaan isaanii foon tokko ta'u kanaan booddee kan foon tokko ta'an abbaa manaa fi haadha manaati malee maatii fi maatii miti kanaafiyyuu dhimma gaa'elaa keessatti maatiin adda biraa dhufee waan isaan galchuu hin qabu karaa jaalalaan karaa nageenyaa fi jireenya hawaasummaatiin irraati kan hafe jechuudha dhimma wal dhabdee gidduu isaanii jirutti yoo araarsuu fi jaalalaaf tokkummaa walitti fiduu irraa kan hafe akka isaan adda baaneef wanti isaan taasisan dhiibbaan namoonni taasisu
gaa'ela keessatti fudhatama argachuu danda'uun irra hin jiraatu, dhaga'uus danda'uun irra hin jiraatu jechuudha. Namoonni akkasii kanaafuu obsaan eeggachuudha, waaqayyotti boo'uudha kan ishee irra jiraatu yoo ta'e isheen kan gochuu qabdu jedhee ani yaadu akkuma abbootiin keenya eeggachaa turan sana obsaan eeggachuu, dabalatammoo abbaa manaa isheedhaaf yaada kana qooduu, gorsuu, innis immoo dhugumaan yaada kana hubatee kennaa boruu uftaan waaqayyo isaadhaaf kennuudhaaf jedhu badhaasa guddaa isa eeggatu sana akka of jalan dabarsine obsaan eeggachuu, jireenya gaa'elaa isaanii keessatti gaabbii galuu, gara fooniif dhiiga waaqayyootti dhiyaatanii waaqayyotti boo'uu, aanna fi yaaqeen fuula Sillaasee fuulduratti, siilii Sillaasee fuulduratti kufanii akkuma waaqayyoon kadhachaa turan sana waaqayyotti boo'uu, waaqayyotti gaafa boonyu waan barbaanne gaafa gaafannu waaqayyo waan nu dhoowwatuuf hin qabu waan ta'eef obsaan danda'anii eeguudha malee jechoota garaagaraa dhaga'anii yaada addunyaa duukaa bu'anii gaa'ela waaqayyo ijaare diiguun hin barbaachisu. Waaqayyo kan tokko godhe namni gargar hin baasin jedha macaafni qulqulluu waan ta'eef waaqayyotu jaalatee tokko isaan taasise malee waaqayyotu filatee walitti isaan fide malee namni ilaalcha foon isaan yookiin yaada isaan kan walitti fide miti jechuudha. Gaa'elli ilaalcha foonii fi adeemsa fooniitiin faayidaa barbaaduudhaaf walitti dhufame ni diiga. Gaa'elli jireenya bara baraa barbaaduudhaaf waaqayyoon gidduu isaaniitti akka mul'atuuf kennaa bara baraa isaanii kennee akka waliin jiraatan fedheera taanan osoo namoonni addaan baasuudhaaf waan barbaadan godhanii gidduu galanii yoo addaan harkisanii addaan baasuu hin danda'an jechuudha. Waaqayyo gidduu isaanii waaqayyo waliif kenneera taanan gidduu isaanii jira taanan dhala dhabuun gaa'ela isaanii diiguu hin danda'u. Qabeenya dhabuun gaa'ela isaanii diiguu hin danda'u. Fayyaa dhabuun gaa'ela isaanii diiguu hin danda'u. Yoo waaqayyo gooftaan jaalala isaadhaan gaa'ela isaanii eebbise jechuudha. Gaa'elli immoo akka eebbifamuuf gaabbii galuun, kadhannaa gochuun, soomuu, sagaduun, waaqayyotti boo'uun, fooniif dhiiga waaqayyoo fudhachuun gaafa sana jechoota adda addaa fi jettee namoota yaada hamootaa fi kaayyoo diinaa gidduu isaanii gale cabsuu danda'a waan ta'eef bifa kanaan deemu barbaachisaadha. Obsa qabaachuun barbaachisaadha yaada jedhu. Egaa guddaa galatoomaa gaaffiiwwan si gaafachaa turre armaan olitti gaaffii hundumaa isaa haala nuuf galuu danda'uu fi akkasuma haala ifa nu ta'uu danda'uun seera macaafa qulqulluutiinis wal qabsiisuudhaan nu deebisaa kan turtaniif guddaa galatoomaa isiniin jecha. Egaan obboloota koo maatii waaqayyoo biyya alaas keessas kan jirtan gaaffilee yeroo dheeraadhaaf gaafachaa turtan gaaffii koomentii fi akkasumas bilbilaan gaafachaa turtaniif deebiin isaa kana fakkaataa. Gaaffiin adda biraa kan hafe yoo jiraate irra deebitanii gaafachuu akkasumas nu yaadachiisuudhaan kan itti fuftan ta'a. Egaa kanarraan kan hafe subscribe, share, like gochuudhaan akkasumas koomentiidhaanis nu jajjabeessaa kan jirtanii fi akkasumas nu hordofaa kan jirtan dhugumatti guddaa galatoomaa isiniin jecha. Waaqayyo isin eebbisu bakkaaf iddoo jirtanitti waaqayyo gooftaa isin wajjin haa ta'u. Akkasuma barsiisaan keenya isinis kan nu barsiistan, kan nu gorsitan, kan nu jajjabeessitan yeroo hunduma kan faana taatan waaqayyo abbaan jaalalaa bara tajaajila keessa isiniif yaa dheeressu kanumarra kennaa dabalataa waaqayyoon baay'isee akkasiniif kennu fedhaaf jaalala waaqayyo isiniif yaa ta'u. Egaan hanga ammaatitti kan nu hordoftan, kan nu wajjin turtan hundumti keessan maqaa waaqayyootiin galatoomaa isiniin jenna. Bakkaaf iddoo jirtanitti waaqayyo isin wajjin haa ta'u.